nuti wal dhiibbannaa jarri wal dhidhiibu nuti wal himannaa isaan walitti himatu keenya walitti filaa isaan wal filatu nuti wal irratti binnaa isaan nu bitu nuti wal lollaa isaan waliif lolu nuti wal qoqqoornaa isaan waliif qoodu keenya wal hadheessaa hormi wallaadhessaa. Eeyyee kutaadhaan nan dhalle oromtitti naati koo kutaan nan dhalchine oromticha abbaan koo ilma kutaa jettanii maaloon awwaaminaa dhala oromoo jedhaa dhugaan owwaalinaa sabni koo oromoo oromiyaan biyya koo. Beekaam jedhama magaalaa Finfinnee Qarsaa yeroo ammaa bakka Kaasaanchis jedhamee waamamu jiraata qalbii kan dabarse fakkaata namoonni tokko tokko jaalalaan maraate jedhu namoonni baay'een garuu qabsaa kan turee fi mana hidhaa keessatti reebicha hamaa irra ga'een qalbiin isaa tuqame jedhu. Beekaam amala addaa qaba fiigee mana abbaa argee seenaa warri manaa gaafa isa lolan sirba tokko sirbee fi yookaan dhaadhannoo dhageessisee ba'a dhaadhannoon isaa kun yoomillee hin jijjiiramu manni yookaan mooraa inni seene kan oromoo ta'ee dhiisee giroosaa miti sirbee fi yookaan immoo akka dhaadhannootti dhageessisee ba'a. Eenyu isheen daangaa oromoo lixxu irra jettee morma isheen kuttu eenyu isheen daangaa oromoo lixxu irra jettee morma isheen kuttu jedhee qajeelaa. Jaarsi ollaa keenyaa tokko beekaamiin ofitti qabu akka namoota biraa irraan fagaatanii maraatu waliin haasoftu hoggaa jedhamanii kan maraate isini beekaamin maraanne jedhu beekaamiin muddimsa nama baay'eetti akka inni hin mufanne gorsu hin mufatin jedhu. Namni ofii maraatee siin maraatuu jedha kanatti hin gaddin jedhanii gorsu. Namni baay'een ni muddama utuu hin hubatinii harkaa gubata hin muddaminaa utuu hin hubatin harkaan gubatinaa qeeqaaf hin ariifatinaa. Ariifattee jajuunii booda qeequuf si dhiba muddamtee qeequunis booda galateeffachuuf si rakkisa. Waan jedhame osoo hin hubatinii yaada kennuurraa of fageessaa hin muddaminaa. Fakkeenya tokkoon isiniif kaasa. Ittiin jedhanii namoonni kabiraanis isaan bira jiru. Namichatu waltajjii irra ba'ee haasaa gochaa ture. Namni galma keessa guuteera. Namichiitu haasa'uu maqaa baankii tokkoo waamee akkas jedhe. Qorannoo yookaan riisarchii akka Afrikaatti beektotaan taasifamaa tureen baankiin Abalu jedhamu bara baajetaa kana keessa akka Afrikaatti tokkoffaa ba'e. Jedhee osoo haasaa jiru hojjettoonni baankichaa fi bulchitoonni baankii sanaa muddamanii harka walitti rukutan iyyanii fooricuun sagalee galma sana miila tokkoon naafe dhageessisanii namichis harka rukuttaa fi iyya isaanii hanga dhaabbatutti eegee haasaa isaa bakka isaan gidduutti duraa kutan irraa eegalee
itti fufe. Baankiin kun bara baajataa kana keessa akka Afrikaatti tokkoffaa kan ba'e maammiltoota isaa dhamaasuuni. Maammiltoota isaa deddeebisuuni. Yeroo maammiltoota isaa duraa gubuuni. Isaan agaaguleessuuni jedhe. Bulchitoonnii fi hojjettoonni baankichaa lafa ilaalanii lafti uramtee osoo isaan liqimsitee fedhanii otoo hin hubatin harkaan hin gubatin jechuun kana mitiiree jedhanii dhugaa isaaniiti. Hiriyyaa keessanis ta'ee nama fedhe qeequuf yookaan jajuuf hin muddaminaa. Suuta kuuftee na jalaa duuta jecha jedhu hin dhageenye sila. Booda akka hin gaabbine utuuf eegeen booddee deemti kan jedhamu dhiisaa. Ariifattanii kan buustan deebistanii baasuuf yookaan immoo kan baastan deebisanii buusuuf dhiphachuu isin haa oolchu. Eeyyee nu haa oolchu. Yaa Oromoo koo, yaa lammii koo, Oromoo koo, nuti wal dhiibbannaa, jarri wal dhidhiibu, nuti wal himannaa, isaan walitti himatu, keenya walitti filaa, isaan wal filatu, nuti wal irratti binnaa, isaan nu bitu, nuti wal lollaa, isaan waliif lolu. Nuti wal qoqqoornaa, isaan waliif qoodu. Keenya wal hadheessaa, hormi wal dhaadhessaa. Kana waa malee hin kaasne, manni waa malee hin aaru jedhama mitiiree. Qilleensa gidduu kan Oromiyaa keessa qilleensaa jirutu dhimma kana na kaasise. Tuttuqee na dubbachiise. Akka kootti beektonni Oromoo wal qeequun wal miidhuuf natti hin fakkaatu. Wal jabeessuu fi kaayyoo irratti waliin cichuuf jedhee namana. Baay'een keenya garuu osoo hin hubatin gamaaf gamana gorree dhagaa darbachuu eegallee jirra. Korbeettiin wal beettiin dagatinaa, jarri tolchanii wal beeku. Yeroo murteessaa kana caale waliin dabarsaa turanii. Harree wal dhiitti malee ilkaan walirraa hin fixxu jedhee nama. Gaarummaan nama qeequun nama jabeessaa, dogoggora hamaarraa nama oolchaa. Kanati nagarre sitti mul'isaa, akka hubannaan tarkaanfattu si taasisaa. Kan nama barbaachisu isa akkasiiti. Nuti namoonni baay'een garuu yaada kennuuf yookaan qeequuf muddamuu hin qabnu. Qalbeeffachuu nu barbaachisa. Bitaaf mirga erga ilaallee booda kan nuuf hin galle yookaan nutti bitaacha'e gaafachuu nu barbaachisa. Dhimma seensitiivii akkasii beektota keenyaaf haa dhiisnu amantaa jedhuun qaba. Ta'uu baannaan osoo hin beekin diinota Oromoof meeshaa taana. Otoo hin hubatin harkaa gubanna. Diinota Oromoo garaa ciibsina. Hin jarjarina. Jarjaraan re'een horu. Guyyaa gaafa tokko beekaan jaarsa ollaa keenyaa sana gaaffii otoo inni gaafatuun dhaga'e. Gaaffiin isaas na ajaa'ibe. Maraatuun eenyudha kan jedhamu sammuu kiyya keessa naanna'uu eegale. Gaaffiin beekaan akkas kan jedhu ture. Loogoo banaafaa tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa
jechuun erga uummata Oromoo fi ergaa dabarsuu jalqabanii waggaa 30 darbeera. Alii Birraa Oromiyaa jechaa kan turanii waggaa hedduu fuula dura. Daagin Mokonnin waliin qoodinaa waliin jibbinaa kan jedhe eeyyee kutaadhaan nan dhalle Oromtittii naati koo kutaan nan dhalchine Oromticha abbaan koo ilma kutaa jettanii maaloon awwaaminaa dhala Oromoo jedhaa dhugaan owwaalinaa sabni koo Oromoo Oromiyaan biyya koo erga jedhe waggaa 30 guuteera. Jeneraal Taaddasaa Birruufaa tokkummaa kan labsaa turanii yoomii Magarsaa Bariifaa'oo qabsaa'otii hedduun lubbuu isaanii tokkitti kan wareeganii jecha kanaafi tokkummaa Oromoo fi eeyyee nutis tokkummaa afaan qofaan labsuu qabna hojiitti yoo magarsiifna jedhee jaarsa gaafate. Jaarsi mataa raasuu malee waa tokko jechuu hin dandeenye. Ibidda ramacii keessaa eeyyee ibidda ramacii keessaatu natti mul'ate. Sanas ta'e kana gaaffiin beekaam miira koo kakaase na dheebosse. Tokkummaa Oromoo isaan jedhan sana ija koon arguun dheebodhe. Isa abbootiin keenya jedhaa turan sana lafa gubbaatti qaroo ija kiyyaan arguun fedhe. Tokkummaa qeerroo bara 2016 sana deebi'ee arguun fedhe. Tokkummaan sun yeroo ammaa garam jira laataa? Warri beektan naaf himaa eeyyee naaf barbaada. Gaafa tokkummaa keenya bu'uura gaariirra dhaabne sirba beekaam sirbu sana Oromoon hundi keenya marti sagalee tokkoon sirbinaa yookaan faarsinaa. Eenyu isheen daangaa Oromoo lixxu irra jettee morma isheen kuttu eeyyee oggas nurraa bareeda galatoomaa.